Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hordoftoota fi kabajamtoota Roozaatu, hundi keessan nagaan keenya qilleensarra kan onni irraa maddisina. Kanaaf iddoo wayii dhaquu deemna. Kana kan hordoftoota kabajamtoota keenya kuna akkuma nu faana turaa isin jenna, isin jaalanna, isin kabajna. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya, fuulani salaama jedhii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kan jirtan nagaa fayyaa keessanii. Daawwiidha hin ajjanne, garuu bakki toosanii mee isinuma agarsiisna. Akka xumuraan nu faana turaan wajjin bashannanaa, fataa zanaa jedha. Isinillee isinuma wajjin baay'ee isin jaalanna, isin kabajnaa, hordoftoota kabajamtoota. Garuu akkami haasawuu nan goone bar carraan an kan. Maaliif haasee kashi? Daawwattoota keenya, akkam jirtan? Nagaa fayyaa jirtanii? Warra isin jaalannu, isin kabaju. Dhugaa nagee qabna, alhamdulillah. Asii hordoftoota keenya, nagee qabna, fayyaa qabna, akkam jirtan? Warri isin jaalattan isin jaalanna. Kan nun jaalatanillee isinuma jaalanna nuti. Isin martuu nuuf tokko jechuudha, baay'ee isin jaalanna, isin kabajna. Maraafuu haga xumuraan faana tura. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya, kun dhufneetiin hin jirra. Iddoo kana baay'ee takka bareedaa, akkuma argitan baay'ee takka nama das nama jedha, mashallah tabaarakallaahi. Akkasii hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, akkuma isin hin jenne dhufneetiin hin jirra. Bakka hadhan jira mitiiree kanas rukugoolanii wajjini. Fataa jedhaa jirra, gammachuu guddaa qabna, baay'ee takkaan gammadnaa jirra, fataa jenne, wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Qilleensa yeroo takka takka kana gabbaanii fudhachuun baay'ee takka bareedaadha. Akkasuma ijoolleen marti keessanii koottaa bashannana. Oromiyaa keessa ijuma takkaa fi maan taane bulii 15 illee maan taane koottaatiniin bashannana xaxxabadhaa, fataa fataa zana zanaa jedha. Amma talituwwaniin dhufteef nyaata nu wayayyuu deemtiisa. Amaaranya keenya kanattu iyyuu, amaaranya kiyya kanattu baay'ee takka bareeda. Akkasii fataa jennee taa'utti jirra. Baay'ee toltii, qilleensi baay'ee das nama jedha. Koottaa ijoolleen biyya alaa keenya, koottaa isin jenna, koottaa jenna, koottaa jira isin jenna. Oromiyaa maali biyyooma takka takka hafuun ni jira. Kooliyyee. Mee dubbadhu qaaliiticha. Akkam jirtan? Nagee qabdanii? Dhugaadhaa. Ijoolleen takka takka kuulaniin dhufnaan ni diimattee baay'ee takka naan jettanii, kun hiriyaa jechuun. Ni diimattee, ni diimattee maal jechuudha? Sitti tolee gammachuu qabda. Haa, innaa gammachuu. Ee haa, dhala dubartii fi dubartiin gisee wal harkatan bar ni gammadanii. Maaliif jennaan, akka garaa keetii hojii haasooyitaa waliin gabbaataa waliin fataa jirte jechuudha. Akka feetu Anamma sana. Maal jettan, mee takka gabbee viidiyoo akkana qofa kiyya ta'ee isinii malee hin marre. Dhugaa wallahi yoo namni hin jiraanne dis nama jiru namatti hin tolu, ni yaadda. Yoo hiriyaa nama nama keessa kan kee walii himattu nama tokko wal argatte ni gammadda. Ni gammadda. Akkasuma. Ani gammaddalleedha, akka feetu sana harkatte. Yommuu kophaa taate ni jiraan bilbilumaa wanniidha, akka feetu san keessaa baastee naasooyitu jechuudha. Akkas. Akkasii arra bakka tokko hin jirru gaa. Akkuma Kana fakkaata, nam tokkollee kun kopuma keenya jira. Keenya jirra. Kopuma keenya taa'u jirra. Fataa jechuudha. Akkasii koo keenya fataa zanaa. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya, ammayyaanni illee akkuma nu dhufee jira. Biinza abizaa jechuun hin deemnaadha. Kana fakkaata affeerraan kiyyaa fi kakuuleenii. Akkasii kunoo haa nyaannu isin jecha. Akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya, haa nyaannu, haa dhugnu isin jecha. Osoo seennee eeggannu sa'aatiin halkanaa eeyyuu. Qabbanaa deema. Qabbanaa ofii akkasumatti moo? Haa nyaannu, haa nyaannu. Bismillah. Baay'ee mi'aa wanni mana kana. Kana wanni nu fidaniif akkama haa tolu. Fuulan. Nagaan gatii. Kana ammoo wanni nu fidaniif akkama haa goonuuf. Akka kana goone. Kana kana. Kana goone. Kana. Kana akka itti kutattee ittiin murattuuf, nuti garuu ittiin kutannee ittiin murachuu isa hin dandeenyu. Nuti maal ittiin beekna jettaniiti. Akka akkana goonuu fila. As ilaala. Maal akka ta'e ilaa. Akkana gootu. Maal? Kana gooteeti. Maali? Warra magaalaa osoo taate akka. Kun akkana gooteeti. Oduu guyyaa tokko sila naaf gabboote si gadi lakkisu yoo yeroon dabarte. Oduu guyyaa tokko sila naaf gabboote si gadi lakkisu yoo yeroon dabarte. Yaa urjii samiidhaa yaada kenna miidhaa laalusuu argaa yoomumaan sirgadhaa. Guyyaanis hojiidha shikifiin argadhu halkanis yaada kee shilimiin argadhu. Guyyaanis hojiidha shikifiin argadhu halkanis yaada kee shilimiin argadhu. Yaa urjii samiidha yaada kee miidhaa laalisuuman argaa yoomumaan sirgadhaa. Kun amma nyaanni hedduu inni akkuma argitanii. Waynuma bareeddii bakki tun, maashaallah tabaarakallaahi. Bakka qofni wanni biraa wanni walitti deemnu kuulanii qaataa liivii jirti. Kabajamtoota kennaa osoo ta'e amma aduun galgalootti karaa manaa galuudhaafi koottaa fataa maal jedhaa zana zanaa jedhaa isiniin jedha. Akkasii aga viidiyoo biraatti inni isinitti deebinutti nagaa nu turaa, isin jaallannaa, isin kabajnaa, ijoollee Oromoo hundi keessanuu isiniin jedha. Koottaa bashannana nu wajjiidhaan. Sababta kabajamtoota ka'uu jirra. Galuu jirra bakka. Geessinee waan mara. Addunyaa tanarra sumaa jira. Akkasitti qixaattu kan biraa. Baga kiyya taate bareedu. Kan na cinaa jirtu guyyaa rakkoo. Oromtiitti gonneeti yaa lubbuuti yaa migeessitu jiruuti yaa. Injirtu takka kasi qixaattu injirtu takka. Barbaade tana beekadhu nyuma tanarra.